Akka lubbu ko tokkitti qabu walitti jaalladhu abdiin islaamummaatti guyyaa inni dhufe kaasee waa'ee amantaa islaamummaa hundee ka'umsa islaamummaa qayyabachaa ture. Akkasuma jalqaba kana qayyabannarraa jalqabee quraana taasisee immoo maqaalee rabbii 99dha. Ittaansee bultii islaamaati. Ittaansee guyyaa qiyaamaati. Ittaansee naamusa islaamaa akkaataa haadha manaa abbaa manaa wajjin jiraatan akkaataa hirribaa akkaataa taa'umsaa akkaataa everything hunduma isaan qayyabatu. Itti fufuudhaan hadiisa 80 guutummaa guutuu dubbisee quraana yeroo 6 keessa deebi'ee dubbisuudhaan kan ka'e quraanni maaliif ciccitee gaggabaabbatee barraa'e kan jedhuuf immoo hiika quraanaa macaafa kan biraan akka matsa'iitti kan dhiyaateen barbaadee bitee dubbisuu jalqabee maal kana duwwaadhaa akkaataa salaataadhaa fi seenaa namoota kurnanii fi fatawaa zakiriidhaa fi du'aa'ii zakirii kan jedhamu guutummaa isaa ergan dubbisee booda gaaffii tokko nuuf gaafadhe ani eenyu? Ani eenyu gaafa jedhee of gaafadhu ani nama garuu akka namaatti nama jiraachuu hin dandeenye. Kanaaf akka namaatti jiraachuudhaaf toora namaatti galuun dirqama. Innis maal? Kun guutummaan erga natti himee booda wantoota dubbise keessaa guyyaa qiyaamaa kan jedhutu na amansiise. Innis maal? Namni du'aa erga du'ee hin ka'aa erga ka'ee firdi isaa akka hojii isaatti hin fudhata kan jedhuun guyyaa qiyaamaa kana keessaa dubbise. Erga ka'anii akka hojii ofiitti gatii ofii fudhachuun jiraate maaltu islaamummaarraa nama dhowwa yoo du'a malee. Asumaan dhaamsan dhaabu yoo jiraate gaggabaabsee kanan dubbadhu dura namoota gara iddoo kanaatti dhufan ustaazotaa fi sheekota akkasumas immoo barattoota diinii amantichaa keessatti gahee olaanaa taphattan isa jalqabaa obboleessa koo nama baay'ee jaalladhuuf ofii koo dabarsee laachuudhaaf dubballee kan hin deebine akkuma miidiyaa irratti beektan obboleessa koo Abdii bira dhaabbachuu keessaniif galanni keessan jannata isiniif haa ta'u. Akkasuma obboleessa koo jaallatamaa onne qabeettii kutannoon isaa murtoon isaa duuba kan hin deebine yeroo hundumaa laphee koo keessatti waa'ee isaa kana nuuf himu milkaa'ina kanaaf namoota gurguddaa amma kanaa ga'an fuuldura rabbi jaallate si dhaamusaatiif galanni rabbiidhaaf haa ta'u jechuu jaalladha. Milkaa'inni kee guddinni kee rabbi kee duukaa siif haa ta'u. Allahu Akbar. Itti aansuudhaanii qaama keenya irra waan nu dogoggorsan lamatu jiru. Tokko gurra, lammaffaan miira. Kan nu amansiisu garuu waa tokko jira. Miirri yakka keessatti illee si gasheetee adabbii seeraa si fudhachiisti. Gurri garuu waan sobaa dhaggeeffattee nama wajjin walitti si buusti. Qaama kee keessaa wanti si sobne tokkotu jira. Innis immoo ija. Ijji qajeelchee ilaalaa, ijji qajeelchee ilaalaa, ijji qajeelchee ilaalaa, erga ilaalee booda immoo hin hubatu. Akkuma kana namoonni miidiyaa kanarraa hordofaa jirtan dhaggeeffachuu falmuu arrabsuu caalaa dubbistanii ilaaltanii sammuu keessanitti immoo asuu ergitanii sammuu keessan amansiistanii islaamummaatti akka dhuftan keessumaa akka koo tajaajilaaf waggaa 19 guutuu waldaa kiristaanaa keessatti kan dabarsitan kottaa karaa dhugaan islaamummaa qaba. Allahu Akbar. Kottaa rabbi nuu du'ee rabbi moo achi moo waa meeqa ta'uu qabnatu hin taane tokkoof tokko akkas jedha quraanni gaafa dubbatu daandii no amantiin rabbi biratti jaallatame islaamummaa qofaadha amantii biraa kan caqabe. Allahu Akbar. Ergaan rabbi amanticha akka kanatti jaallate isa rabbi jaallate sun jibbuudhaan mirga qabu. Allahu Akbar. Isa kanaaf namoonni akka waggaa dheeraadhaaf turtan kottaa itti seenaa. Namni gaafa bishaan qorraa shaawii jedhu amma seenuutti sodaata. Hin urgufama.